Hordoftoota Amboo YouTube nagaan isiniif haa ta'uu akkam jirtu fayyaa keessanii jirtu nagaa keessanii nagaa kooti galanii haqafaa ta'uu isiniin jedhaa hordoftoota koo akkam jirtu fayyuma keessanii jirtu nagumaayii baga jiraattanii akkam sin godhaa jira ayyaanni ramadaanaa akkam jirtu isiniin jedhaa egaa jabaadhaan isiniin jedha obboloota koo fixachuu geenyerraa isiniin jedha har'a immoo akkaataa itti dinnicha baxaaxisa kooraa hojjetanii isinii fidee dhufe egaa obboloota koo akkuma argitanii viidiyoo hojjedhu kanarraayi nyaata baay'ee kafiifa jechuudha baay'ee mi'aawu baay'ee mi'aansaallee bareedaa kan ta'e kan eenyuyyuu hojjetachuu danda'u mana isaa keessatti bakka hojii keessanitti jechuudha kan eenyuyyuu hojjetachuu danda'udha jechuudha kananne isinii fidee dhufe egaa akkuma asitti argitanii hojiinsaa akkana fakkaataa wanna nama dhibu tokkoon qabu viidiyoo kanarraa ilaaltanii hojjetattanii isinillee nyaata bareedaa kana hojjetattanii nyaachuu dandeessu isiniin jedha hordoftoota Amboo YouTube baay'een sin jaaladha baay'een sin kabajaa adaraa sabiskiraayib sheer laayik naaf godhaadhaan siniin jedha